Yaasiinii jira, Ummu Kaanus, Ummu Afnaan, Marruu Shaw, Mahammad Arif yookaan Abbaa Abdii yookaan Abbaa Qallootuu, Sa'iid Bayaan, Sumeeyyaa, Kuulanii hundi isaaniituu ni jiranii. Yuutuubara Oromoo Abdii, Hamzaa, Jadiid, Mustafaa hedduu jira ammallee waan kanaafuu gaa warroottan na jaalatan viidiyoo kiyya kana gaa agartan like godhuu hin dagatinaan isiniin jaa dabalataa soommana baatii Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kan taatan hundi keessanuu kan amantaa musliimaa taatan akkasuma warroottan amantaa kiristaanaa taatan hundi keessanuu daawwattoota keenya kan taatan hundi keessanuu salaamtaan tiyya jaalalaa tan kabajaa tan Onni irra isin bira haa geessinu isiniin jaa achumaa warroottan amantaa islaamaa taatan hundi keessanuu baga baatii ramadaanaa baatii jaalalaa baatii kabajamtuu baatii rahmataa baatii araaramaa tanaan isin gaheen isiniin jechuu barbaada duraan dursee anilleen ammaan dura viidiyoo takkallee tan ramadaanaa isiniif maree hin beeku ammarraayin maruudhaaf hawwii qaba kanaafuu gaa warroottan na jaalatan viidiyoo kiyya kana gaa agartan laayikii godhuu hin dagatinaan isiniin jaa dabalataa Soommana baatii Ramadaanaa amma keessa jirru kana keessatti waan takka qabadheetiin dhufuu barbaade. Wanni sanillee maali yoo jettan ani ammaafillee isiniif ibsuu osoo hin ta'in karoora kiyya waan ta'eef waan qabadhee an dhufu kana akka isin itti gammaddan akka isin itti bohaartan abdii takkaan ofirraa qabaa kanaafuu gaa daawwattoonni kiyya akkana jaalattan akkana kabajjan akkana abdattan akkana wajjin jirtan fittiin amanaa kanaafuu gaan wanni isin dhaammadhu wanni takka illee nuu hin jiru. YouTube kiyya subscribe like share gootanii wanniin an gadhiisu daqiiqaa takka keessatti akka isin bira geessuu fi wanniin an gadhiisu yeroo yeroon guyya guyyaan akka isin bira dhuftu akkasuma baatii ramadaanaa kana keessa viidiyoo guyyarraa deemeetiin waraabee isiniif gadhiisuu barbaada viidiyoon an gadhiisus viidiyoo maali jettanii yoo na gaafattan taate viidiyoo qur'aanaati qur'aana jechuun warroota yuutuuba wajjin diraamaa dalagaa turre wajjin Komedii adda addaa dalagaa turre, waliin waan adda addaa hojjechaa turre, isaan irrattiin quraana akka qara'an baatii ramadaanaa tana keessa akka quraana yuutuuba kiyya kanarratti isiniif qara'an hundi isaaniitu manatti bira dhaqee ka ala jirus alatti bira deemee hundi isaanii akka isaan qara'an quraana kana isiniif qabadheetiin dhufu jira mee isinis yoonii fi wan qophiin an qabadhee isiniif dhiyaadhe kun isin gammachiise yookaan ammoo isiniif bareedaa tahe achumaan viidiyoo kana jalatti naaf beeksisaadha osooniifin qophii kana qabadhee hin dhufne duratti kanaafiin haasoo kiyya kana isiniif gadhiise haasoo kana daawwattanii yoonii fi qophiin qur'aanaa tun hedduu takka bareeddii nuu fidii ummata hundaa'u nuu fidii yaasiinii jira ummu kaanus ummu afnaan marruu shaw Mahammad Arif yookaan Abbaa Abdii yookaan Abbaa Qallootuu Sa'iid Bayaan Sumeeyyaa Kuulanii hundi isaaniituu ni jiranii yuutuubara Oromoo Abdii Hamzaa Jadiid Mustafaa hedduu jira ammallee warroon kana fakkaatan hedduu isaaniitis maqaa isaanii yaamuu waan hin na ammaaf yaadachuu waan hin dandeenyeef kanaafuu hundi isaanii bira deemeetiin guyyatti viidiyoo takka yoo hin danda'e lama gadhiisuun hin danda'a. Guyyarraa akka hordoftan yuutuubaroota keessaa eenyutu quraana irra qaraa yookaan immoo kamtu quraana irra danda'a yookaan immoo quraana namni kun qara'ee jira moo hin qara'ane jettanii hubachuu dandeessan viidiyoon ani isiniif gadhiisu kana keessatti garuu waan takka wanni isin dhaammadhu viidiyoo kiyya yeroo daawwattan like godhuu hin dagatinaa. Laayikiin bu'aan isin qabdu maali? Viidiyoon baay'inaan akka nama bira dhaqu. Kuni waan isin dhibu miti. Like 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 yoo gootan waan takka wanni nama dararu hin jiru. Subscribein katu yuxani duraanuu galatoomaan isiniin ja'a. Har'a amata waggaa amata akkanaa kana abbaa amata dabree subscribe takka moo lamaan qabaachuu ture garuu alhamdulillah kunoo So mana kana gaa subscribe 23,000 nagahuu keessaniif hedduu takka naaf galatoomaan isiniin jaa amata akka har'aa gaa 100,000 nagahuu qabdanii inshaa Allah akkaan hafla ajaa'iba isinii godhee fuula kana duratti as bahee babal'adhee akka ammaa kanatti kana qaqallachaan dhufu yookaan lama yookaan sadi yookaan afur ta'e dhufa gaa'ee kanaafuu gaa amata dhufurratti inshaa Allah wal eenaa achumaanuu hunda keenyaa Rabbiin umrii nu haa dheeressu, fayyaa gaarii nuuf haa kennu, jiruu bareedduu nu haa jiraachisu. Warroottan haadha manaatii fi abbaa manaa taatan hundi keessanuu alaa manaan manaa fi alaanillee waliif isin galchee waliin isin haa jiraachisu. Warri jaartii qabdanis jaartii isin jaartii nagayaa jaartii kheyrii jaartii Faana isiniif toltu Rabbi isiniif haa godhu. Warroottan hin fuudhin ammoo jaartii nagayaa, jaartii faantisii qabbanaa, taqooma furrii tajaansan Rabbi isinitti haa qabu. Hedduu jira gaa warroottan jaartii hin qabne kanaa san ijee adda baasuunis hin ulfaatu ni ulfaata. Kanaafuu gaa hundaafuu warra jaartii hin qabneefis Rabbi jaartii haa kennuufi. Ka akka qalloo tuubsan fa'aa jira. Akka nagaa saahiboottan kiyyaas tahee namni biraatis hedduu jira warroottan jaartii hin qabne Rabbi jaartii haa kennuufi amata akka irraa jaartii wajjin akka Ramadaana kana gaggeessaniin jaa. Dabalata waniin isin dhaamu YouTube kiyya qabbaneessanii jirtan, qabbaneessanii jirtan YouTube kiyya. Maaliif qabbaneessitanoo? Yoo jala deemtanii ilaaltanoo diraamaa kiyya? Oo, amma yaadadhee, dhiifama, an qabbaneessuun oolu. Lakki, lakki, ani hin qabbaneessine, isinumaa qabbaneesse. Yoo nan qabbaneesse garuu viidiyoo guyyaa guyyaan isiniif gadhiisa ammarraa eegalee. Yoo isin qabbaneessitan garuu viidiyoo gadhiiseetiin isin laalaa. Viidiyoo kanarratti baatii Ramadaanaa kanarratti isin laala. Waa hundumaafuu viidiyoo guyyaa irraa takka isiniif gadhiisa, yoo hin dandeenye lamaan isinii gadhiisa. Kanaafuu baatii Ramadaanaa tana yoo akkam xiqqaate 30,000 naquu baannaan isinii beeka. Kanaafuu an viidiyoo babbareedaa qabadheetiin isinii dhiyaadha. Viidiyoo baatii kana viidiyoo Qur'aanaa qofan isinii gadhiisa. Diraamaanis waaniin maree lafa kaayee jiruuf torbaanitti yoo ta'e tokko yookaan immoo lama isinii gadhiisuu ni danda'a. Garuu qophiin Qur'aanaa kun guyyarraa isiniif gadhiifamaa. Kanaafuu eenyu hundi isaanii warra YouTubara dalagu, warra diraama irratti akkanatti boombii dhoosu, koflee achi utaalee as utaalu kana, Qur'aana keenya, Qur'aana Islaamaa kanaas akka isaan goggodhan ni laallaan isiniin jaamee walumaanuu. Kanaafuu gaa wanni isiniif dhaamu dhufe takkittuma tana, waan biraatii miti, kanumaan qabadhee dhufaa. Yoon irraa taqabbaltan jeetiin dhufee isiniif haase. Asumaan hundi keessanuu turtii gaariin isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.